bo angare ji ormi ga dubu malaka sa walibba amma me la ga fatu karshi ta ka dake dume de mi ma buga wanne adiga kannite wanne adiga ka to khamata si de bita so gida bita abu gadi bita mare bita de orin ke bakat de jaba me isan dukan kai da habi dukan kai da dukan kamara de kana ajina mallega amare ko ni ko onne tijiru ummat oromo kana dabam si su da dulat lola kan ertira guur kanat marat guur ertira guur kan tigre dabar kano gadenge bakka hudnet kanat wara waranu ad bidu ma oromo kana dulci sudan aka namni hundi umman oromo ga hundat tu hirame aka dubu sudan aka gabatu malja nuso baba aka jo mai ma qabodi na marakiyat galana bakulo sekamato tijaba balot nauji aka de jumalet gange galla fi gange ku kharu barbadan sosobani de kuno wala kana ju mai ma za kana oromo fi gange o gafe jufadan sobani de se ya akana je tunga mal ummata kana sobu jettu aboru sobu abadat namni sobu njim amo ese kanduwa bintu namdura ngalini bille kuno daga ya muti diri himne de bise mal oguje inuma oromo kana fa arabsu akai neju ya galla gama cat ka jalan koya mal jettu orobo yolol telolte jalan ko da parti tu zati biasa kuni malika akana ni hamile gam akana ni murate du hatta inki wa hunda obse bilisumma kan hinge hadu hada wa medawame irra tarkan fati hadu irra naga du bilisumma kan hinge kalbi japsu fakana godai kambira kutika yoti koromo jabanakten yarab babarat madakati galla silsalatin bacara ka janzila izo hedalge koromo yo jabanakte halkan jiati ni shamsiya kabade di jalan amma to gamas ginu mata ngeti mai ma wakaji galla kimal ballaje kima injire nyatu jamma ini udurnya tu ture kan mamma gara gale ga injire wadda barfate amma tana jaabe khan amma sumalja tori tori diulaje tikki kap wanu fatu kap wanya tu kap abu gadi da amogga du bagati di habala mat khanne khanat khanne je ma diulaje oromo mat dul kis wambade diulaje jibo wambade li khabade isa wambade dul kisa wa ta khalin kam kanya tan kam kawa kusul dille milar rangkam ne ka e dul kisa je khan ka ganda kai da bakati jalaba hun kam akana du baga gadi ka pa mufi aku jiga olle ta bamu kabla rutin pakkan umman oromo tanan biye ta oromiya rak kanan dura aku moli kubakamnu wennen yokan mirko umman tokko bakka jirenya biye ta rattabna adunya kana keessatti abachu qaban hunda hundabe atabun tanjal tamai wanti umman keenya kallachi ummata keenya bilisumma oromo dadhabate shunkurfa gabumma biya keenya irratti mirga keenya mirgi keenya mulqabe sadarkaa lammaffaatti jiraachuu namni biraa akkaataa nuti jiraannu nu murteessu kanan jiraatullee akka ni mammanna borus mofachuuf qofa gurraachi adiin diimaan yookaan immoo magariisni yoo jiraates kan sabirraa bu'ee dhufullee osoo kan argamu ta'ee eenyu jalatti biyya keenya irratti kana seera kanaan buli'eera kanaan bulee akka dhabu hin jiru akka jiraachuu deemu jechuudha. Abbaan wajjin biyya keenya irra jiraachuu barbaade mirga uummata keenyaa kan inni biyya isii irratti qabu abbaa biyyummaa isaa kabajuudhaan wajjin jiraachuu ni danda'a. Oromiyaa irratti yoomillee taanaan murteessaa uummata Oromoo qofaa jennee taman. Kana mirkaneessuudhaaf akkuma jedhamteedha addi bilisummaa Oromoo akkasumas uummanni bal'aan keenya akka qorus qophiidha jechuudha. Humni qabsoo keenyaa kanarraa argitanii fi kan kanaan dura ture kan borus qabsoo kanaaf hiriiru akeeka adda bilisummaa Oromoo fi akeeka uummata bal'aa Oromoo kana bakkaan tokko kan qophaa'e jechuudha. Kanarraa kaname mirgi abbaa biraa kan inni dabree saamuu barbaadu yookaan miidhaan adda uummata keenya ittiin dursaa turee fi har'allee ittiin dursuu borus ittiin dursuu isa kanaa jechuudha. Kana uummanni keenya hanga maayii nuudhattuudhaan dhaabtaa adda bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree fi tinnisee hanga maayii akeeka ofiitiin dhabaafachuudhaan
akkuma ummatoonni biraa biyya irratti kabajamanii jiraatan kan kabajaa fi harka itti galfatee jiraatu ta'uu qabsoo bifa barbaachisa hundaa'u haala nagaa keessatti akka nagahummaa danda'ame haala biraa keessatti immoo akka barbaachisan akka jiru uummanni keenyaa qophaa'u jedhu. Egaa leenjifamtoonni keenya kanarraa hamilee mirga uummata Oromoo bilisummaa Oromoo guutuu